Yooyya anaa dhufuun isiniin jedha. Har'a gara YouTube Sooraa Miidiyaatti baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Sooraa Miidiyaan barruulee garaagaraa, tapha garaagaraa akkasumas wantoota garaagaraa nama bashannansiisaa barumsa namaa dabarsan dhiyeessaa tureera. Har'a immoo egaa bifa addaa ta'een akkaataa kamiin akka edit gochuu akka dandeenyu, viidiyoo keenya tolfachuu akka dandeenyu, viidiyoo keenya qixaa'uu akka dandeenyu, sirreeffachuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa. Obboloota ko bara kana keessa namni hunduu viidiyoo ni waraaba. Namni kamuu viidiyoo waraabuu ni danda'a. Mobaayila isaa fayyadamee, kaameraa isaa fayyadamee waraabuu ni danda'a. Haa ta'u garuu baay'een namaa ediitii akkamitti akka godhan, viidiyoo isaanii sirreeffachuu akkamitti akka danda'an hin beekan. Maarree har'aanis akkamitti akka viidiyoo keessan sirreeffachuu dandeessan, akkamitti akka kalarii isaa sirreeffachuu dandeessan, akkamitti akka immoo isa barbaanne keessaa kuttanii isa barbaadan itti dabaltan isinitti agarsiisa. Na duukaa bu'aa. YouTube koo subscribe naa godhaa, like gochuudhaan tumsa keessan natti agarsiisa. Namni tokko rifeensa gaafa sirreeffatu, areeda isaa gaafa sirreeffatu ni bareeda. Nutis viidiyoo keenya gaafa waraabnu dogongora qabaachuu mala, akkasumas utuu waraabaa jirru namni itti nu jalaa galuu danda'a, sagaleen keenya nu jalaa baduu danda'a. Isaan kanniin akkamitti sirreeffachuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa. Sooftiweeriiwwan jiran keessaati moobaayilii irrattis, laaptooppii yookaan kompiitara irrattis salphumatti hojjechuu ka dandeessan CapCut. CapCutiin isaan jiran keessaati baay'ee bareedaa fi kan namatti tolu, salphaatti namni kamuu hubatee hojjechuu kan danda'u. Duraan dursitanii appilikeeshinii kana kan buufattan App Store fi Play Store irraa buufattu. CapCut kanarratti maal hojjechuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa. New project jennee add goona. Sana booda viidiyoo tokko ni filanna. Viidiyoo lamas sadiis filachuu dandeessu. Ammaaf mee viidiyoo kana filannee waliin haa ilaallu. Viidiyoo kana add jennee jirra. Add gaafa jennu nu fideera. New projectidha hojjechuuf deemaa jirra jechaadha. Sana booda as jala maaltu jira? Edit ka jedhu jira. Audio ka jedhu jira. Text, overlay, effects, caption jechaa deema jechaadha. Kunniin hundi isaanii gahee mataa isaanii qabu. Maal gochuu akka dandeenyu, viidiyoo keenya finne san irratti apply akkamitti akka gochuu dandeenyu gahee mataa isaanii qabu jechaadha. Fakkeenyaaf har'a kan isinitti agarsiisu viidiyoo salphumatti waraabnee isan barbaanne keessaa kunnee isa barbaannu immoo itti daballu. Kalarii akkamitti akka miidhagsuu dandeenyu, akkasumas immoo barreeffama akkamitti akka barreessuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Na wajjin tura. Duraan dursinee viidiyicha kana new project jennee add goona. Add erga goonee booda viidiyicha select goona. Lafa ittiin barbaanne san kinoo akkanatti harkisaa split gaafa goonu viidiyoo kana gara iddoo lamatti addaan hireera. Iddoo lamatti erga hiree booda lafa hin barbaanne san irraa harkifnee deemnee iddoo hin barbaanne sanatti ishee sana ammas split goona. Split erga goonee booda erga gargar baafne booda viidiyoon kun iddoo sadiitti akkuma argaa jirtan ba'ee jira. Iddoo sadiitti erga ba'ee booda tokko select goona. Ni filanna. As jala kinoo delete ka jedhu jira. Delete goona jechaadha. Kana jechuun isan barbaanne sana keessaa balleessineerra jechaadha. Sagaleen keenya adda citeera moo hin cinne? Kan barbaannu san arganneerra moo hin arganne? Ni dhaggeeffannaa. Eega dhaggeeffannee booda waan sana walitti fidaa suphaa deemna jechaadha. Hayyee mee amma egaa isa lammaffaan akkamitti kalarii isaa miidhagsuu dandeenya ka jedhu ni ilaalla. Duraan dursinee viidiyoo tokko select goona. Viidiyoo barbaadan amma iddoo hedduutti cicciteera inni kuni select goona. Egaa select goone booda ishee jala jiru kan as harkifnaa. Adjust ka jedhu jira. Adjust ka jedhu kana itti buuna. Egaa itti buune booda brightness, contrast, saturation ka jedhu jira. Isaan kunniin amma akkamitti akka viidiyoo keenya miidhagsuu danda'a walii wajjin ilaalla. Brightness irratti gadi qabnee yoo jennu akkas yoo daballe ni addeessa, akkana yoo daballe ni gurraachessa. Akkanatti hojjechaa deemna jechaadha. Contrast ka jedhu kunis akkas daballee bifa biraa kennaa. Kanatti harka keenyaan irra oofne kalarii barbaanne sammuu keenya keessa jiru sanatti fidanna jechaadha. Sana booda qulqulleessinee right jennaani. Right jechuu keenyaan duratti egaa adjust kanarratti apply to all jennaan viidiyoo hunduma irratti apply akka godhu eeyyamna jechaadha.
inni dhumaa tekstii akkamitti akka barreessuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Tekstii barreessuudhaaf na hordofaa iskiriinii kanarratti tekstii ka jedhu ni jira ni tunnaa adi jennaani suuraa miidiyaa jennee barreessina. Suuraa miidiyaa jennee barreessina. Amma suuraa miidiyaa jennee barreessine barreeffamni kun bal'ateera walitti akkas xiqqeessuu ni dandeenya. Bakka barbaannes kaa'uu ni dandeenya. Walakkaa moo gubbaarra moo jala moo ka jedhu ofii keenyaa filan barreeffama keenya kinoo dheeressuu gabaabsuu ni dandeenya. Sadhumaa kavarii keenya akkaataa itti hojjennu kavarii jechuun namni viidiyoo keessan odoon argin golgaa isaa jechaadha. Alarratti kan mul'atu jechaadha. Isa kana viidiyoo irraatii baasuu ni dandeenya. O barbaanne immoo suuraa galarii keessaa qabnu irratti maxxansuu ni dandeenya. Ammaaf kinoo asirratti mee haa ilaallu. Asirratti egaa akkanatti nu dhufee booda suuraa keenya bakka barbaannetti selekti goone adi text jennaan viidiyoo kana irraa baraa jennee barreessinee jira. Amma maal jedha kavarii gubbaa irratti irraa baraa jedha. Namni maal irraa bara? Jalqaba kan ilaalu jechaadha viidiyoo kana. Sana booda maal goonaa adi text erga jenneeni booda save jennaani. Save erga jennee viidiyoo keenya xumurree jirra. Sana booda export jennaani. Daqiiqaa muraasaan booda export ta'a. Isa sana viidiyoo keenya fudhannee bakka barbaannetti geessuu ni dandeenya. Isiniin jennaa yeroo biraa ka biraa qabadheen isinii dhiyaadhaa. Nagaa fayyaa ta'a. Warri hanga dhumaana dhaggeeffattan guddoo galatoomaa isiniin jedha. Warri subscribe goone subscribe godha. Like gochuun tumsa keessan natti agarsiisa isiniin jedha. Fayyaa nagaa ta'a.